Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Kottu mi'aarra hibboon si gaafadha. Sanuu hibboo malaayikatoota irraa si gaafadha. Malaayikatoota jette dhihaadhu. Sanuu dhab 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 godheetiin laal dabra. Gaafadhu amma feete hoo. Hayye hibbakkaa taatee tiyyaaf teetirrallee ta rabbii dhugaa taate. Malaayikaa qabrii keessatti nama dhufu lama isaan. Eenyu maqaan isaanii? Hayyee fiddi akkam? Akka ja'anitti tokko bal'aadha ja'an tokko immoo gurraan dhagahu ja'an hin beeku maqaa isaanii. Nakiirii fi munkar dhab dhab hin godhatin hin jenne. Akka bishaanii dhab dhab gooteemi itti fufna mee si laalla gaa itti aanus. Haya malaayikaan lama kan biraa kan magaalaa takka buute fitnaadhaaf dhufne nuti. Ja'an nurraan baratina fitnaadhaaf dhufne yoo barattan ni kafartaniiti ja'aniiti wahi fidan inini sihiriidha malaayikaaleen lameen eenyu maqaan. Ee warra sihirii fide san Haaruutii fi Maaruut ummanni biyya keenyaa hoo achi dhaqee barachuun oolu sihiriin tun biyya keenya keessa heddummaatte rabbi nurraa haa kaasu rabbi nurraa eegu. Itti fufna. Malaayikaan hulaa jannataa eegu yookiin ka hulaa jannataa irra eegu eenyu maqaan isaa? Ka hulaa jannataa eegu Maalik. Ka hulaa azaabaa eegu hoo eenyu? Ka hulaa azaabaa eegu Rudwaan. Ee Rudwaan. Kana lameenuu hin harkanne siifin hima immoo wal bira dabarsite. Rudwaanitu hulaa jannataa eega Maalik hulaa azaabaa eega. Dhabdhabiin kee laal bakka malee dhabsi julaa taate eeggadhu itti fufu. Haya katti aantu malaayikaa kamtuutu garrii afaani qabatee akkanatti ija odoo hin libsanne ajaja Rabbii eegu jira. Waan ajaa'ibaa malaayikuma kanaatu na ajaa'ibsiisa. Maqaan isaa Israafiil. Eegaa Rabbiin garrii afaan isarra kaa'ee hin libsanne jiran. Ajaa'iba! Mee waanuma akkana dhaabbatee garrii afaan qabateetuma odoo hin libsanne akkana dhaabbatu kana ilaalme. Yaa Rabbi najaa nu baasi. Allahu Akbar. Akkatti tana. Ifufna malaayikaan ruuxii namarraa fuudhe yookiin lubbuu namarraa fuudhe eenyu maqaan isaa? Kana warri keenya ummanni biyya keenya Israa'el jaaniin Israa'el illee hin jiru silaa ilmoota Yahudaati maqaa isaaniiti. Ammoo malakul mawtu jaaniin malaayikaa lubbuu namaa namarraa fuutu jechuudha. Malakul mawtu jedhama jechuudha. Hibboon itti fufti malaayikaan roobatti ajajaa ta'e ka rooba roobsisiisu. Rabbiin itti mataa godhe rooba irratti mataa godhe eenyu maqaan isaa? Ka malaayikaa roobaa tahee maqaan isaa Miikaa'el. Dhab dhab taboodaati inshallah. Hangafni malaayikatootaa amiirri isaanii yookiin nabiyyiin malaayikatootaa eenyu maqaan isaa? Guddinni isaa, baalliin isaa yookiin goflaan isaa tokkichaan haa addunyaa tana waliin gahu. Goflaa 600 qaba. Eenyu maqaan isaa? Malaayikaa Qur'aana gabbuuse hin jettu. Maaf rakkista? Dila kanaa soite. Laaftumatti malaayikaa Qur'aana nabiitti gabbuuse. Nabiyyoota adda addaatti dhufe jettee maal itti himta? Inninis Jibriil alayhi salaam. Rabbi nagayaa fi rahmata isaa irratti haa buusu inshaallah. Waas kaa dhoqqee fir'oonaa afaan irra maragisan harkatti. Malaakatoota meeqa arraan tana barre walii galatti ni beekta? Torba moo saddeet moo sagal? Mee maqaa isaanii anaas ija lakki lakki atummaan mee hunda isaanii maqaa isaanii naaf jee inshaallah. Waa hedduun bareerraan malaakatoota hunda sagaliin isaa sagal mee hunda isaanii naaf jee. Hayye maan qabu anaas ija inshaallah. Warra irraa fayyadame rabbi nu haa godhu. Malaayikaa qabrii keessaa nakiirii fi munkar malaayikaa sihrii fitnaadhaaf gabbuusan haaruutii fi maaruut malaayikaa azaabaa Maalik. Malaayikaa jannataa hulaa jannataa eeydu Rudwaan. Malaayikaa garrii afaan irraa qabu Israafiil. Malaayikaa roobaa Mikaa'il. Malaayikaa lubbuu namarraa fuudhu Malakul Mawt. Inshaa Allah ka 10ffaa kudhani beeyta. Malaayikaa Jibriili. Inshaa Allah ka hafe yoo jiraate gaa Rabbi beeka arraaf hammanuma beeyna. Inshaa Allah arraaf kana baradhe baranna inshaa Allah. Salaamu alaikum.